Waan tawakkallaan. Shooshiluu. Si jaalladheen. Eewuni. Ana ammoo lakki. Jettu qabda. Harmee koo, ani dhiiga keeti, dhiiga kee uumamaa. Harmee. Maal ati umurii malee heerumteen jaarsattee heerumtee? ኃይሌ ፊዳ የሚባል ስም ታያላችሁ። Choobila kan jedhu. Bachoo Bilaa. Bachoo Bilaa. Sirba Taaddalee Gammachuu. Taaddala. Siif gammadu haadha fi abbaa kee qofa. Namni biraa. Boraatiin qabnu wal boraafannaa wayyo abboonnaan lolee sumattan hafaa hidhiin akkabii tuuxataa rafa. Akkam jirtu, viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyootti buhaaraa irraa barannu haga dhumaatitti na faana tura. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatitti dhuftan subscribe godhuudhaan maatii chaanaalii kanaa ta'a. Isiniif salphaadhaan baay'ee na fayyada. Hundi keessanuu like godhaa. Yaada keessan, yaada qabdan kamiyyuu koomentii irratti na barreessaa. Gara viidiyootti. Maal jetta ture? Erga wal barreetti ji'a 7 guuteera. Innaa maaltu badeeree maal? Garuu immoo hanga har'aatti hojii waan hojjettu guyyaa tokko natti hin beektu. Maaliifidha? Okay, hojii ani kan inni hojjedhu hojii onlaayiniiti, beektaa? Maal si fayyada ree, maali? Si Har'a natti himi, rakkoon koo baruu barbaadeni. Dhiisi, maal si fayyadu, maal si godha, dhiisi. Dhiisi, maal har'a natti himi kaa, baruu barbaadeni baru. Ji'a 7 guutuu wajjin turtee hojii isaa beekuu qabda malee, beekuu qabda. Maal si fayyada, maal amma waan dhumneef hinaa nama waa'ee hojii koo maaltu si rakkise si? Baruun barbaadee sin jedheera, natti himi bakka. Akkanatti maal naan gubiin maal taate? Amma waan dhumneef hinaa somnu. Kanuma natti himi dura bakka. Ishi waan hojjedhu baruu barbaadda? Ee, baruun barbaada. Amma edda akkas ta'eeti waan tokko hin godhe waan ani siin jedhe bichaa gootaa jechuudha. Rakkoon qabu. Ishee ka gootu mee jalqaba hin jedhu uffadhu. Eshi. Surprise godha, hojii koo gaafa ija kee bantee ilaaltu dhugaatu baay'ee itti ajaa'ibsiifata. Edda baruu barbaaddeetu. Yaa bakka natti himi. Ija kee shaffanadhu. Asitti hojjetama. Tono. Achi booda bilbila kee fidi. Surprise godha, ati waan tokko akka ilaalle ishee. Eshi. Amma siin lakkaa'utti waan tokko akka ilaalle. Run. Hojiin isaa kana kaachumaan deeme natti fakkaata. A few moments later. Natti himi kaa. Wayinee silkii koo, edaa hojiin kee hannadha. Hojiin isaa kana jechuudha. Achumaan deemee itti agarsiisee jira. Jinjanaan afaan Oromootiin maal jedhama? Jinjanaan afaan Oromootiin maal? Shooshiluu. Iski. Fooyyeffadhaa. Shooshiluu. Sussubbaa. Shooshilaan sussubbin ishee maal lamaa? Argatee jira, argatee jira. Gaaffii lakkoofsa 6 namni qabate. Afaan ammas. Kun jaamoo sagalii. 6 fi 9. 6 6. Jaasin bira qabaa deemaa jirtu ni qabdi. Ishi dhaggeeffadhaa, gaaffii lakkoofsa ja'affaa. Saaloniin afaan Oromootiin maal jedhama? Saalonii. Maal jedhama? Korduu. Manduree. Deebiira. Mana duree. Hin danda'amne. Isinitti deebisaa jira. Jecha Amaariffaa takkaatu jira. Jechi sun ijoollee Oromoo akkanatti qabattee itti laa huutee sinniqsitee isinis maali? Jecha ishii jedhu. Hamma barbaade namni afaan qulqulluu haasa'u ishii hin dhiisu. Akkas godhu, ishii, ishii, bakka akkas ta'e, ishii akkana, ishii akkas. Hafuurri ishii ijoollee Oromoo keessa jirtu kan cabe haa ta'u. Ameen. Laakuu sama kaasa haa cabu. Ta'u kun Oromoo ishii dhiisi. Dhiisi ishii Oromoo. Oromoo adaraa ishiin jedhin kana booda ishii. Ta'u ግን በዝጋቤ Irra caalaan keenya jechoota kanneenitti fayyadamna. Yeroo baay'ee jechoota afaan Oromoo kanattiin fayyadamnu itti fayyadamuu qabna. Mercy upon us. Gara natti jijjiiramteetti. Gara natti jijjiiramte. Eenyu kun? God have mercy upon us. Hello. Jijjiirama guddaa agarsiisanii jiru. Ardiilee jiran keessaa ardiin namni irra hin jiraanne ardii kam? Ardiilee jiran keessaa ardiin namni irra hin jiraanne kamidha? Gubbaa waaqarra. Lafaa gadi. Yeroodhaaf narra darbe. Deebii gaafii kanaa komentii jalatti naa barreessaa. Intala ishee barattuuf gaafa bilbiltuuf jedha. Waan na barbaaddeef natti mika. Manni beektaa? Si jaalladheen. Eewni ana ammoo lakkii obboleessa koo lakkii anis akkasiin barbaadu ani kaayyoon qaba. Xiqqooma isheen qaanoftuu yeroo keettu kaayyoon koo immoo baradhee iddoo guddaa ga'uudha malee waan akkas akkasii miti sii gala miti irra deebite immoo akka nan gaafanne gatii ooyifannaa immoo miti isa gatii ooyifachuu fedhanii itti yaada maal maal jedhamni isa akkasii immoo hin beeku sii gala miti ammoo man jala mureessitti maa ani waan akkasii hin barbaadu irra deebite akkanaan bilbilee takkeste akkanaan barreessine black list jalan si godhan nama akkasii sin seenne sila gaafan bilbila sirraa kaase an waan akkasii hin barbaadu iyyoo ergamii kee naa galeera Ani immoo gowwaa miti kanaafuu. barbaadu waan ta'eef akkanaan bilbile. Irratti cufe moo? Itti cufe. Maal deemamu? Maanni ati moo qosaan beektu? Anu qosaan beektu. Anu takkan gatii yoo ifadhe ni maaloo ni maaloo. Akkanatti gaabbuu irra durumaan sirriitti itti yaadanii dubbachuu barbaachisa. Lata waa harmee keetii waan jettu qabdaa? Waan jettu qabdaa? Harmee koo ani dhiiga keeti dhiiga kee uumamaa. Harmee. Si keessaa fottoqee nama ta'ee deema. Uumaa gadameessaa miciree jalqabdee nan yaadadha harmee koo isatti naaf cabdee. Gaara meeqa buutee kattaa meeqa lixxee humna kee ganamaa guddisa koo fiigte dugda keef cinaacha kaasuttis na baatte yommuu kan koo jiistu ofii gogduu nyaatte nama na gochuudhaaf simboon kee salphate foon maddii kee dhumee dhooqee bishaan baate fuulli kee shunturee gogaan kees haphate obsituu dandeessuu baattuu waan hundumaa gorsituu dhageessuu ogeettii uumamaa yoomilleen dagadhu dafqa kee naaf namme baran qabu hundumaatti sin jaalladha arme. Sin jaalladha. Jaalala haadhaa akkanatti ibsee jira. Viidiyoon itti aanu koomeedii tapha gabaabaa hedduu namatti tolu haa ilaallu. Mee kottaame suuqii asiitii kaartii naa fidaa kottaame. Eenyu? Isinitti hima. Maal ati jennaan hobbaa manummaa irraa gataa jirtaa mati. Lakki riyaadhaaf nuyi. Xiqqooma isheen Riyaadha. yeroo kaardii qinaa bititti hin jettu. Riyaadha isaanuu maal gad of deebi. Kaardii naa biti kootu jedhee ergataa jira. Abbaa shaniitti kaardii abbaa shaniitti deema. Kottu of galtee ciista. Kottu lafa kaa'i maala naa nyaatu. Maal guyyaa tokkoon boqoddoon akka nama. Kottu. Maa. Asiin taa'e. Akkas. Achi ciisiiti. Maal maal hunduu ta'e. Abbaa manaa kaartiif ergatee haadha manaa isaa akkanatti hammataa jira. Maal hunduu ta'e. Maaltu akkasi dhukkubse maticha? Maal ati umurii malee heerumteen jaarsattee heerumtee? Emotional damage! Ganamaaf gargara gaafa inni mana keessaa si qoccolu nan dhaga'a. Sirrii miti wanta akkasii maal hiriyooti kee baay'een ganaadha. Ganaa utaalanii quufne. Maal harka kana? Kun jabboodha moo maal? Abbaa tiniinaa. Tiniinaa dhukkubaatti waan taataniif. Oluma galtee kan mana koo keessa qaa qootee ammattee ciista gaa. Ciista argaa jirtu kunoo. Maataan Maataan kun dhukkube qabuun barbaade jechuudha. Maataan irraati. Maal akkasii? Maal salphina beektooti? Maal dargaggeessa? Maal salphina beektooti? Maal salphina beektu mana namaa keessa seente? Garaacha dhukkubee naanii qabee ol galche malee maal? Maaltu si dhukkube si? Reetaa ka kunoo ati garaacha isheen mata waliin galee kanayyuu dhukkuba maal dhukkube qabuun barbaade malee ta'e beekottu beesse iddoo dhukkubee sirreessu beeka. Tasgabbaa. Ilaaka kunoo. Kazazi gaya. Cina gaarii gaarii sinii batu gaa. Gaarii. Oyi kana baka. Lakkoo qabu jira. Anoo nan deema. Anoo barku baru goddaa raane nan deema. Ciao. My sweet. HOD I love you. Rakkoo qabu maal isin sirra ciistu maal? Ofitti qabi maal? Ana chuusi jechuudha. Rakkoo qabu na jechuusi jechuudha. Wayya. Innillee dhoksaadhaan waan hojjetu qaba. Icciitii san beeka. Icciitii san ifa baasa jedhee sodaachisaa jira. An mee wanti naan galle tokko maalumaa fi dubartoonni keenya yeroo wakiifaa deeman yeroo viidiyoo tokko hojjetan maaliif akkas boroo isaan achi gaggaragalchanii akkas gaggaragalanii ka'u? Gaaffii natti ta'a yeroo baay'ee. Ilaaltanii beektu? Garuu ilaalee hin beeku yoo ilaaltan hin beeku malee. Amantii gara deebisaa na deebisaa daraa rabbi. Namni tokko immoo akkana na rabsine naan gallee kan hin gaafadhu. Galee fi hin jiru dubartoonni deebii gaafii kanaa koomentii jalatti barreessame. Torba taa'eetii barsiisoti yeroo sana isa barsiisaa turani gurbaan kun nama cimaadha. Torbaffaama taa'ee isa saddeettaffaa akka fudhatu reekomandii godhanii saddeettaffaa fudhate ministirii. Isatti Itoophiyaa keessatti the first qabxiidhaan fide. Tokkoffaa. Fidee iskoolaarshipii argatee Wingeet dhaqa. Wingeetittis akkasuma tokkoffaadha amma wanni ta'u kan yeroo hundumaa bahu. Kana qofaa miti biyya alaatittis waan ajaa'ibaa hojjeteera jechuudha. Seenaa hin irraanfatamne haa ilaallu. Oakland, California. No. Oakland, California. Oakland. Oakland. በነገራችን ላይ ኦክላንድ የሚባለው ዩኒቨርሲቲ እንደገባችሁ በር ላይ ኃይሌ ፊዳ የሚባል ስም ታያላችሁ። የኦክላንድ ዩኒቨርሲቲ ምርጡ ተማሪና ሰቃይ ተማሪ እሱ ነው። ኢትዮጵያዊ ነው። ኃይሌ ፊዳ ኃይሌ ፊዳ Namoonni arraan tana bakka gurguddootti argitan kun hundi akkanuma lafaa kaanii as gahaniin seenaa seenaa ciqilee isaanii hundatti itti dhagamtee boochistu hedduu qabanii namni akkanuma lafaa ka'een guddatu jabaadhu nageenyaa jiraadhu. Iddoo barbaannu bakka barbaannu ga'uuf jabaachuu qabna. Dubaayin warri jirtan waamaa jedha. Biyya alaa deemte beektaa? Deemtee beekta. Biyya alaa deemitu siin jedhani eessa fa'aa? Biyya hawwituu fa'aa qabdaa biyya alaa deemuudhaan? Dubaay deemuun barbaada. Oh, Dubaay deemuu barbaadda? Wow, baay'ee waan gaariidha. Carraa kanaan akkatti deemtuu fi daawwattoonni keenyas seenaa gara Dubaayitti namni waamuu barbaadu. Warri Dubaay jirtan dhageettanii. Dubaayitti waamaa isiniin jenna. Dubaayin deemta baay'ee salphaadha waan ta'eef. Egaa seenaani walleewwan hedduu wallistaa wallistoota hedduu wajjin wal beektaa hin jaalattaa. Walleen ati yeroo hundumaa jaallattuu fi yeroo hundumaa tokkoffaa kootii jettee ati yaaddu keessa keetti wallee kami? Machoo bilaa kan jedhu. Machoo bilaa. Machoo bilaa. Sirba Taaddalaa Gammachuu. Taaddalaa Gammachuu. Mee Machoo bilaa kana jedhee Taaddalaa Gammachuu si daawwata. Machoo bilaan baala baasee agarra doon abbabeetoo machoo bilaan baala baasee agarra doo lakkii jennaan si tabaasee antaalatoo. Shantameetoo lakkii jennaan si tabaasee antaalatoo ani rafuu bakka inni sanaan hafini. Shantameetoo ani rafuu bakka inni sanaan hafini yoo kiyya taatee qonna biraan hafini. Shantameetoo yoo kiyya taatee qonna biraan hafini. Sagalee bareedaa qabdii namatti tolaan akkanaan yoo itti fuufte iddoo guddaa gahuun isii waan hin oolle viidiyoon itti aanu gorsa baay'ee nama fayyadu barnoota guddaa irraa arganna. Ilmi namaa kun hundi waan gaarii akka ati hojjetu barbaada. Gaafa guyyaa tokko ati xiqquma ta'uun gorte si arrabsan, si qeeqan, namni hedduun sirratti duulan. Yeroo ati waan bareedaa hojjette namni hedduun tokko si jaalata. Garuu kana irratti wanni hubachuu qabnu waan gaarii akka ati hojjettu barbaadan malee namni tokkolleen waan gaarii hojjettu san isaa ol akka ati hojjettu hin barbaadu. Namni ati waan gaarii yoo hojjettee fi nama gaarii yoo taate siif gammadu haadha fi abbaa kee qofa. Namni biraa waan gaarii yoo ati hojjettee fi barbaadan malee isaanii ol waan gaarii akka hojjettuu fi isaanii ol nama gaarii akka taatu namni tokkolleen hin barbaadu. Garuu gaarii ta'uun abbumaa fi. Haadhaaf abbaa kee malee namni kamiyyuu isaa ol akka hojjettu akka isa caaltu hin barbaadu jedhaa jira. Sirriitti hubadhaamee xiinxallaati sirriidha. Viidiyoon itti aanu sirba ajaa'ibaa koottaa dhageeffadhaa jedha. Jijjiiratee. Viidiyoon har'aa kana fakkaata. Viidiyoo kanneen irratti yaada qabdan kamiyyuu koomentii irratti naa barreessaa. Namoonni hanga ammaatitti ilaaltanii maatii hin ta'in maatii ta'a. Isiniif salphaadha na baay'ee na fayyada. Hundi keessanuu laayikii godhaa. አዎ አንተ አዎ እኔ አንተ ማለት ነው። አንተ ሁለቴ ንካው እንዲህ ራሱ ስትነካው ገብቶሃል። እንዲህ ሁለቴ እንዲህ ነካ ነካ ላይክ አድርግ። ማን አይቆጥርብህ። ምንድን ነው ችግር? Namoonni viidiyoon kun isinitti tole hiriyoota keessaniif sheer godhuu hin irraanfatinaa. Na wajjin viidiyoo itti aanuun wal agarra. Hangasitti yeroo gaarii.